Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwachoota keenya kabajamtoota bikka hunda keessa jirtan, biyya hunda keessa jirtan, nagaa fi fayyaanaaf qabdanii. Anis alhamdulillah fayyaan qaba. Isin laalaa jirtanii Riim Tiyuubii. Har'a tahaddii ajaa'ibaatiin isinii dhufe, tana durallee godhee hin beeku. Bas akkuma quba qabdanitti tana dura na dhukkubuu ture, yeroo hedduun ciisee manni kiyya haalan yani haala bareedaa keessa hin jiru, wasa kan jedhu garuu haala bareedaa keessa hin jiru. Marra mubahdalaa takkaa'u jaayixa takkaa'u khalaas waan bareedaadhaa miti. An ka'ee dalaguu hin danda'u, akkuma beeytan mataan na dhukkuba. Mataa jechuun dachiin naan maraa, yooniin ka'ee dhaabbadhee waan xiqqoo takka godhee niin kufaa jechuu. Nama na gargaaruu yani daleeyduu barbaadee guyyaa 4 arra boru osmanaan ja'anuu naan dhufnee jechuu. Fa amma haalan aareetiin jira. Onneen tiyya na kakaatee fa maaliif yaa kariimaa xiqqollee yoo taate xiqqo xiqqo Xiqqoo xiqqoo. xiqqo xiqqoon kaatee hin yani waan takka takka godhee yoo inni dadhabes nin taa'a jee. Ammas osuma yaadu maaliin jee, leesh kameeraadhaan banee yumkin nin shajja'ama takka waniin jajjabeessama kameeraadhaan wajji godhe yoo je'ee yaadee jechuudha. Fa amma yoon mazhara mana kiyyaa isinii garsiise yumkin marra mataa isin dhukkubaa jechuudha. Bas haala na dhukkubuu ture, haala ka dhugaa yaani dhukkuba xiqqaa caadii osoo hin ta'in mataa nama dhukkubuu, dachii naan maruu, yeroo takka takka nin kufaa. Fa kana amma isinin garsiisaa, hin ajaa'ibinaadha. Yeroo noormaalii akkanaa miti manni kiyyaa. Bas almuhum keessafuu amma haadha jaarsa kiyyaati. Akkuma argitanitti kun saaloona, yani majlisa dhiirati. Majlisni dhiiraa kana fakkaata. Fa yeroo laaltan marra manni mubahdalaa jechuudha. Nadaafas gisee nadafna gubbuma gubbaa nadafna. Micoon tiyyas akkuma beeytanii dalagaa yani qaraatiidha qabdi. المهم ما حبيت، مرة مرة جايط. Akkuma isin argitanitti manni meeshaa qofa, darsa qofaa jechuudha. Amma darsa kana hunda kaffafuun fedha. Yoo rabbi jedhee akkuma isin himetti haati ijaarsa kiyyaatis natti dhufuuf deemti. Fa isiif jee osoo hin ta'in khalaas yani mana duraanuu irraa yaadutti hin jira, bas fayyaa hin qabu ture. Ammas biyya deemnaa, kara biyyaa gallaa jennee waan yaadneef yani hedduu waa'ee manaa kana keessa dalagutti hin jiru. Jechuun numa nazzafnaa, bas darsa mana guddarraa ammas mana xiqqaa irratti gallee darsi keenya hedduudha ture. Ka irrisnees hedduu ni jira. Kifilii takka guutuu irraa istaghnaane takkaa'u namaaf kennine. Amma ka hafe kana fa biyya galla jennee waan yaanneef hedduu mana tolchuu hin yaanne ture saniifi. Almuhim amma yeroo baatii yoon taa'es, baatii 2 yoon taa'es, hagan taa'ee tolchuun qaba jeetiniin yaade, bas da'iifummaatu na qabe jechuudha malee. Almuhim amma sababa naatee haati isaa dhufuun kuni, haati ijaarsa kiyyaa dhufuun jechuudha. Fa sitaaraas buusee, kanabarraayis huccuu kanabaa irraa guuretiin akkasi dhiqee itti deebisee talbiisaa jaaniini huccuu. Isaa amata 7 fa amata 6, 7, amata 7 fa haalan badee jira. Gaafan garaa qabuun kana hodhadhee jechuudha. Kana akka isin arkaa jirtan kan anaatu hodhee. Sitaaras maaliyaa kanabatti uffata kanas kanabaatis naatu hodhee jechuudha. Akkuma beekta, biyya tanatti ismoo carqiin hedduu rakishaa. Mitira kana naa gahuu dinnaanin jidduu carqii biraa itti hodhe. Naaf hin gahu je'ee sodaadhee jechuu narraa hafee. Bas yani hin arkadhu. Gizee takka takka carqii takka bittee deebitee gizee ta akkasii barbaaddu hin arkattu. Fanaaf hin gahu faa je'ee sodaadhetiniin carqii burraa burree jidduu tana hodhee jechuu. Ta keessaa hodhee ha gubbaa kana fakkaata. Fuula laman hodhee, yoon fedhe fuula duratti garan galchaa, yoon fedhe dugda duubatti garan galchaa jechuudha. Biyya tanatti haalan carqiin rakishaa. Mitirri isii qarshii 5 fi qarshii 10 hin darbu jechuu carqiin bareedduun. Fa kana saadaa mitira qarshii 5tti bitee, burraa burree mitira qarshii 10tti bitee. Akkasitti wanni jee warra Riyaad jiruuf Shaari'a Zahiiraa jedhanii bakka carqii rakishaatii jira, achiin bitee. Fa kana fakkaata. Gizee akka uffatee yani mana haree haree fakkeessee jechuudha. Wallahi gaafas garaan qabaa, baatii 9n garaa qaba, dhaluudhaaf guyyaa 15n na hafe. Nin jijjiira jee akkuma yaadetti gizeen maaligaa bakka wanniidha geessu qarshii 2900 na gaafatan kanabaa fi sitaaraaf kana jijjiiru. San booda maaliif ani hin goone jeetuman internet irraa laale. Qaalittii Masrii takkarraa ilaale. Maashaa Allah, Rabbi jazaa haa kafaluufi. Deemee carqii qarshii 350tti bitee taa'ee guyyaa torbaan takka keessattiin hodhee jechuu. Bas haalan yani nin gammadee waan takka godhee jechuu, takka waan takka tolche jechuudha. Kana fakkaata. Hayyee, waliin tura. Yoo isinitti tolee like, share, subscribe godhuu hin irraanfatinaadha. Hedduu hedduu daawwachuu keessaniifis naaf galatooma. Haga akhiratti naa wajji tura. Hayyee, daawwachuu gaarii.